أهلا وسهلا بالصيام، يا حبيبا زارنا في كل عام، قد لقيناك بحب مفعم، وكل حب في سوى المولى حرام. مرحبا بشهر الصيام والقيام، مرحبا بشهر القرآن والغفران. عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر الدوسي رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وغلقت أبواب الجحيم فلم يفتح منها باب، ونادى مناد: يا باغي الخير أقبل أقبل، ويا باغي الشر أقصر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك في كل ليلة. رواه ابن ماجه رحمه الله تعالى. Halkan Ramadaanaa gaafa dhufee jalqaba ardii tana haguugu taatee guddicha addunyaa kana jijjiirutu ta'a. Aalamu shahaadaa nu keessa jirru qofaa miti. Hattaa aalamul ghaybi aalamni guddichi sunuu jijjiirama guddatu isa mudata. Hadiisa ilma biyya Yamanii Dawsirraa gaazexeessaa Nabi Muhammad ta'e Abii Hureyraa Nabi Muhammadirraa sallallahu aleyhi wa sallam nuu odeesse, Nabi Muhammadiin ka akkana jedhan dhagahe jedhe: Idhaa kaana awwalu leylati min Ramadaan, yeroo baatii Ramadaanaa keessaa halkan jalqabaa tahu, suffidati shayaaxiinu wa maradatul jinn, sheyxaanotaa fi jinnii keessaa warroonni mataa jabaatu hidhamanii gabaasa biroo keessatti bahratti darbamu. Galgala awwala Ramadaanaa. Wa futtixat abwaabul janna, balballi jannataa hagas gahu, balballi saddeettanuu hundi isaatu banama. Falam yughlaq minhaa baab, haga guyyaa 30 yookiin guyyaa 29 Ramadaanni xumuramutti balballi tokko hin cufamu. Wa ghulliqat abwaabun naar, balballi ibiddaa hundi ni cufama, balballi torban, lahaa sab'atu abwaab, falam yuftah minhaa baab, haga baatiin tun xumuramtutti balballi jahannam tokkochi hin banamu. Wanaadaa munaadin, lallaba tokkotu galgala Ramadaana awwala jalqabaa kana lallabni tokko baha jedhan aalama guututti: Yaa baaghiyal khayri, yaa kan khayrii barbaaddu, guddina feetu, jijjiirama barbaaddu, iimaana barbaaddu, milkii har'aa ta boriillee barbaaddu, aqbil, as koottu, koottu gara kana, gara khayrii, gara jijjiirama. Wa yaa baaghiya shar, yaa nama sharrii barbaacha olii gad sochootu, aqsir, dubbiin, guyyaan, baatiin ta duraan sharrii keessatti barte sanii miti, gabaabbadhu, dhaabbadhu. Walillaahi utaqaa'u minan naar, Rabbiin warroota ibidda jahannamirraa bilisa baatan jedhu qaba. Wanti sun immoo Ramadaana xumuraa miti, Ramadaana jalqabaa miti. Wadhaalika fi kulli leylah. Warri ibidda jahannamirraa bitamu, biliseeffamee waraqaan ragaa jannataa isaa kennamu, halkan hunda badhaasa santu mu'mintoota ardii kana dhaqqaba. Imaam Ibnu Maajahtu hadiisa kana gabaasan. Imaamul Albaaniin hadiisun sahiih jedhan. Riwaayaa gariitti hadiisun hasan jedhan. Dubbiin tun dubbii laafaa miti. Ramadaanni kennaa Ilaahiiti. Ramadaanni baabura altokko waggatti dhufee buufata ardii keessa dhaabbatee warra toobate, warra taa'iboota jedhaman fe'atee gara jannataa imalu. Ramadaanni hospitaala dhukkuba qalbiif qaamaa guyyoota 30f tola ooltummaadhaan keessatti yaalamnu. Ramadaanni madrasaa leenjii ruuhii, leenjii akhlaaqaa, leenjii aqlii, leenjii walii jireenya hawaasummaa keessatti leenjinu. Ramadaanni laga qalbiin ma'siyaadhaan dheebotte, ma'siyaadhaan gammoojjofte seentee, buutee dhuydee, jiraattee akka lafa gammoojjii wayta roobni rahmata Rabbii dhaqqabutti biqiltu. Ramadaanni sullama maslaalii yookiin kortoo gara jannataatiin ol baanu. Ramadaanni saamunaa qalbiiti, shaaworii diliiti. Dhiqachuu barbaannaan awwala uffata ofirraa baafta. Booda shaamboo fi saamunaa fayyadamta. Achi booda uffata xurii reef keessaa baate sanitti hin deebitu. Yoo sadan kana guuttate dhiqate jedhama namni. Ramadaanallee seentee dhiqatuuf erga shaaworii mana dhiqannaa jenne awwala uffata ma'siyaan sirra ciccirte ka baatii 11 baafadhu. San booda shaamboo fi saamunaan jennu zikrii, Qur'aana, sadaqaa, qiyaama halkanii, khayriiwwan Ramadaana keessa jiru ufitti rirrigi isaan ofirraa dhiqi. Wayta soddomman tee xumurattee Shawwaalitti achi baatu uffata Sha'baana keessa baafattee Ramadaana seente ka ma'siyaa san, hojii gadhee san deebitee uffata xurii san hin uffatin. Warra milkaa'ee, warra qulqullaa'ee Rabbiin wal gahu Rabbi nu haa taasisu. Ramadaanni bara kanaa. Ramadaana jijjiirama jiruu teetii ta qoma ka qoma si jiisee, ija si jiisee, sammuu sii banee, rizqii si jallattee sii qajeelchee, ilmoo sitti jallatte sii qajeelchee, imimmaan zulmii sirraa dhiqee, Rabbii keetiin balbala walitti sii banu sii haa godhu. Ramadaanni bara kanaa galmee gurraacha black listii keessaa nu baasee safhaa baydaa, peejii qulqulluu adii, tan saamunaan ma towbaadhaa qulqulleesse saniin walitti bahu Rabbi nu haa taasisu. Warra jalqaba Ramadaanatti fiigee, booda qabatee isaan fiigee, booda lafa kaahee biraa fiigu Rabbi nun taasisin. Ramadaanukum Ramadaan Mubaarak. Wassalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh.